Anaarufu bagana gaan uftan Afaan Oromoo haala kamiin Google gubbate translate gochuu dandeenya. Video kana keessa deebii isaas ni qabna. Amma tuma video kanatti obsaan afaan turaas ni jira. Amma kalatti mangara viidichaatti wajjin dabarraa turtii gaarii. Kuusensa video kanatti sinif ibsuuf yaaletti. Video irraa keessatti wantoota hojjennu ilaalla. Afaan Oromoo Google gubbatti haala kamiin translate goonaa kan jirudha. Akkuma beekamu yeroo garagaraatti duulli Afaan Oromoo gara afaan teknooloojiitti jedhu karaa miidiyaa hawaasaa garagaraatti gaggeeffamaa turuun isaa ni beekama. Duulota gurguddoo adeemsifaman keessaa kan akka Facebook gara Afaan Oromootti geeddaruu, Telegram gara Afaan Oromootti geeddaruu, inni biraa immoo Google gara Afaan Oromootti geeddaruu. Duulota ammatti adeemsifaman keessaa inni guddaan Google gara Afaan Oromootti geeddaruu. Duulonni Facebook gara Afaan Oromootti geeddaruu fi Telegram gara Afaan Oromootti geeddaruu jedhaman milkiin xumuramanii jiranii. Inni afammoo akka Google kunis milkiin akka xumuramu abdii qabna. Kanas milkeessuu kan danda'u isinis namoonni kamiyyuu namoonni Afaan Oromoo hubatan barreessitan yoo irratti hirmaatan qofa jechuudha. Akkaataa itti hirmaatan immoo akkaataa haala kamiin Afaan Oromoo Google gubbatti translate gochuu akka dandeenyu video kana keessatti wajjin ilaalaa jirra. Faayidaan gurguddaan Afaan Oromoo Google gubbatti gaafa translate faayidaa gurguddaa akkam argata. Baay'eedhaaf faayidaan gurguddaan Afaan Oromoo argatu keessa muraasni isaanii koo inni jalqabaa Afaan Oromoo afaanota gurguddoo akka addunyaatti jira wajjin tarree hiriiraa jira. Kana jechaan fakkeenyaaf wanta Afaan Oromootiin afaan saba biraatiin barraa'e yookiin afaan Ingiliffaa, Faransaayii, Arabii fi gosa afaan kamiiniyyuu haa barraa'u. Wanta san qajeelumatti viidiyoo haa ta'u, barreeffamaa haa ta'u, sagalee haa ta'u qajeelumatti yookiin salphumatti gara Afaan Oromoo geeddaraa jira. Afaan Oromoo argatu keessaa isaan muraasa jira. Kana hamma erga jenne ammoo channel kanaaf haala ta'an subscribe akkasumas like share gochuun dagatina gara video isin qopheessitti sin dabarsaa. Video kana keessatti siyaaruu Afaan Oromoo sun hin dogongoreen qubee Afaan Oromoo sun hin dogongoreen haala kamiin Afaan Oromoo Google gubbatti translate gochuu dandeenya kan jedhu isinitti garsaa mobile yookiin irraa jechuudha. Turtii gaarii. Jalqabarratti Google account qabaachuu sin barbaachisaa. Erga qabaatanii booda Google account saniin sign in gochuu sin barbaachisaa. Google account yoo hin qabaanne ta'e Sahara banadha. Akkaataa banatan ammoo yoo hin beekne ta'e ammoo yeroo bira video akkaataa Gmail yookiin Google account ittiin banatan isinitti agarsiisu isiniif hojjedha yookiin isiniif tolcha. Warri qabdan ammoo jalqaba irratti Google Chrome haa ta'u yookiin web browser kamate banna. Google Chrome gubbatti translate.google.com jennee link gaafa bannu Google Translatein haala kanaan nuuf banamaa jechuudha. Amma gaafa kana iddoo kanatti jecha yoo barreessine gara jecha barbaannu afaan barbaannu nuuf hiikamaa jira. Amma fakkeenyaaf afaan biyya biraatti yoo barreessine qajeela gara afaan Ingiliffaatti nuuf translate godhaa jira. Barbaannu gara fakkeenyaaf afaan barbaannu listii itti jiru barbaannu as keessaa select godhannaa jira. Afaan itti jiru barbaannu afaan kun martinuu Google Translate gubbaa afaanota jiranidha jecha. Kan Afaan Oromoo gaafa galchuu barbaanne nuti immoo iddoo community jettu tanarratti tuquu barbaachisnaa qabnaa jira. Erga tuqnee booda afaan jijjiiruu barbaannu fakkeenyaaf haala kanaan nuuf baha. Afaan translate gochuu barbaannu nuuf filannaa jira. Fuulli akkana gaafa nu baanu tammoo Afaan Oromoo filannaa. Afaan Oromoo jedha. Afaan Oromoo irratti mallattoo ida'uu tuqna. Gaafa Afaan Oromoo select goone booda iddoo continue jettu tanarratti tuqna jechuudha. Gaafa tuqnu fuulli kana fakkaatu nuuf baha. Am fuula jalqabaa irratti tell us if this translation are correct. Fuula jalqabaa kanarratti jechoota yookiin hima namoonni biroo jijjiiranii yookiin gara afaan Ingiliffaa fa'aa
Ingiliffa gara afaan Oromootti geeddaranii jiran sirrii ta'uu fi sirrii ta'uu dhabuusaa iddoo cheek ittiin goonu jechuudha. Gaafa bannu fakkeenyaaf haala kanaan nuuf ba'a jechaadha. The current trash has admirable ability in the deceiveness. Maashaallah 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 jedhee namni hiika gara afaan Oromootti deebisee jira jecha. Gaaf sana immoo himni kun sirriitti jijjiirame waan hin jirreef nuti ammoo incorrect iddoo jignu tuqnaa jechaadha. Amma hima lammaffaa kana gaafa ilaallu. My name is Shwariyaa and I have a big family. Maqaan kee Shwariyaa fi maatii guddaa qabaadha. Amma himni kun sirriitti yookiin haala gaariidhaan geeddaramee jira waan ta'eef mallattoo correct jettu tana tuquudhaan kennaafii jechaadha. Hima nuun galle ammoo yookiin wanta hubanne ammoo iddoo skip jettu kana irra tuquudhaan biraan dabarraa jechuudha. Haala kanaan hima namni biraa translate godhee jiru yookiin gara afaan Oromootti geeddaree jiru sirrii fi sirrii ta'uu dhabuusaa mirkaneessaa deemnaa jechaadha. Inni biraa ammoo jecha yookiin ammoo hima ofii kennaa akka hiiknu gochuu yookiin filannoo lammaffaa kana jedha. Translate words in the phrase isa jedhu kana jechuudha. Isarra gaafa tuqne ammoo hima nuu kennaa himasa yookiin ammoo jecha Google nuuf kennu san gara afaan Oromootti translate yookiin ammoo geeddarraa jechaadha. Fakkeenyaaf gaafa hima kana gaafa geeddarru a list of contacts at AHCCCS jedha. Yoo beeyne ta'e iddoo kanarratti hiikni isaa maal akka ta'e hin barreessina. Yoo hin beeyne ta'e ammoo skip jechuudhaan jecha haaraa akka nuuf fuguunaa jechaadha. Amma jecha lammaffaa kanallee gaafa ilaallu hima kana ammoo yoo hubattan hiika isaa as barreessuudhaan iddoo submit jettu tuqxan yookaan immoo skip iddoo jettu tuquudhaan jecha nuuf gale qofa yookiin jecha hubannuu qofa qubee dongora qubee malee barreessinaa jechuudha. Haala kanaanidha yookiin adeemsa kanaanidha afaan Oromoo Google gubbatti translate gochuu kan dandeenyu jechuudha. Akkam ture viidiyoon kun isinitti tole? Adeemsa namni isin hordofuudhaan waan hordoftaniif galatoomaa isin jedha viidiyoo biraatti mul'agarraa ni ga'etti.